ani takka gadale chakennu hin argin isa takka gifti bite asirratti kennu hin argine bar isini gale gifti bite isa asirratti kennu hin argin kanafu geemi yuutti ni manne ani ofuma ubi ما وجالت والوان جالت وجل جلالا سن اما جورد اما كرا كيفتو عرفاته غداني مسكين وجولني ثمرثنيتي نجراني في غلامتي وان يانا غرا وفي كالسرا وفي رابل شيفتو ماله دبير رايس ديغني ما رايس ديغن في غلامتي كان وانت اما مچان نمو مدبا بلا كان جل قبر راكاته في والله oso akkuma gaadura biizinasa ke beeysifadhu jedhaniin gaafa guyyaan dhume guyyaan ga'e waan gaafa waadaa ta'e tufurraa gal jedhanii nama diduu miti mucaan ani gaafa kaan hin gadda wallaa akkasuma hin jedhe ani wama kana akkuman qabu hunda gadhe ijoolleen na yaadachiifne jedhanii saalfadhe jechuudha kanaafi warri amma asirratti tuu jedhanii akka nama isa garuu godhanii maal jedhaniitiniin ijoollee walitti buusan asirra ol bahee hiriyoonni isaa seera jira maalidha nutima seran itti deemna manama jiran sigalemiti ummata miira keessa galchanii sigalemi kanaafi nama hiriyaa dhugaa hin qabu dhugaa hin keessa gadan sigalemiti kophaa jira sigale kanaafi amma kenni in kennini kanallee warruma isa marsee taa'utu dhiifama si gaafachuu qabdi maal ta'uu qabdi ati yoo dhiifama gaafattillee obboleessa geeti wanni sirraa bu'u hin jiru kanaafi amma ati dhugaate rabbi haa galchu birrin turellee homaati hin gootu anuu fixe gaa'e bakka guyyaa sadi wal jala itti deebite dhiisi bakka dhiisi warra jala kana noo jedhu na arrabsu maal jedhu kana laalini rabbuma keeti jedhi yoo miidhamtellee dhiisi yoo miite rabbi si haa dhiisu ima dhiisi bakka kanaas ambar kisaran ka bubar angkon para gataira asli difama takatti asli wanni guddoni haga manu dubbanne fi alafate illee keessa wanni dubbanne guddoni mallaka barbaadu mita kam baab dalla jede mallaka isi kennamtu san illee miti wanni guddoona gammanu iyyaatu reefi isallee barbaanne dhiyeessuuf yaalle jala kana garaa fayyaa walii godhu barbaanne dhugamaan dhugaadhaan dhugaan eessa jirti eessa badde maaliif badde dhugaan maa badde waan jedhu san barbaanne malee dubbii mallaqaatii miti dubbiin geemii amma tabannaa nagattiisan mallaqni sunillee guddattee argamtee la kawaa namaa gootuullee miti isaallee haftee kawaa isaallee gootuu miti garuu dhugaan maaliif militte dhugaa kana akkamitti jala tana waliif fayyaa goonaadha ammallee barbaadaa jiru inni dhiyaateetiin lakki isisi balleesse lakki isitu si balleesse hagattii tana yoo jala sararre inumaayyuu gastii kana gubbaayyuu dhufe lakki tana namiite tanaaf dhoorkadhe lakki isin namiidhe saniif dhoorkadhe hagattiisa yoo jedhamtee jala kana garaa fayyaa walii godhan hagattiisan isinlee nama mallaqa kiyya naa kennitu malee garaa fayyaa siin qabu jedhuullee miti dubbii mallaqaatii miti dhugaa saniin barbaannee dhugaa sanaaf isallee battalaa dhabne waan jedhu xixiqqoo isii namaa wanni jedhaa kanaaf ataslii galatoomi ati faatee osoo akkasitti ilaaltee beeytaa yeroo tokko namni kun beeytaa hanqina namni hin qaba bakka itti hanqina qabu qaba ilmi namaa kun beeki bar guutuu miti ilmi namaa kun hundi isaa guutuu miti namni akkasumatti yoo ilaalte haadha faatee asliillee jalaa mucucaatini namallee jalaa mucucaatini maltumee akkasuma laala namichi dayyuu sama jedhamu jala anuma Maka dhiise lubbuu aboora bisi haa dhiise godha. Dhume uummanni. Laa ilaaha illallah. ijoolleen Ani yaada kiyya fixadheeraa rabbi nagaa haa buusu haadha faadheeti jedhiisi yeroo gaarii qabadhaa cha'u bakka. Doktor hin deemin kaa osoo hin xumurin. Doktor assalaamu alaikum. Namichi gurbaan dhufuun hidhamee wal ijaasaa tokko keessa hidhamee dhiisi moo malee maal godha wanni biraa waa jaarsummaa namni lama wallee araarsanii. Yaa dubbiin ati nuu dubbatte namni haaraanis ol seenee jira waa dubbachuu danda'anii ani wama tokko dubbadha. Nama qabu qabanii dadhaban jedhani osoma isiin akkanatti jettu dhugaa isii namni argu jira dhugaa dubbachuuf taanaan. Namni gaafa waasii hojjete waan hojjeteef san akka rabbiititti illee akka namaatitti illee haqa sirraa qaba daftee kennuufii qabda. Hin argina nama baay'ee akkanuma hojjetanii promooshin namaa godhanii waa namaa hojjetaniituma dhaqee namni waan biraatu itti dabalee kennaafii jira. Isiin haqa ofii dhabdee galatoomiiyyuu dhabdee
iyyaa jirti dhugaaf iyyaa jirti dhugaa tana namni haganaa faamiliin isii arguu waan salphaa miti saartifikeetii beekamtii kenniteef kan ammoo harkuma kenniteef saniin harkuma saniin irraa fuutee jirti kun kasaaraa guddaa dhugaa dubbachuuf taanaan waan biraa argachuuf dhufanii waan biraa uummanni maa akkatti lola jaalata baruun isaa addis jennan akkatti na arrabsaa raafa maal namni kuma torbaa kun nama moo shaytaane dhageeffadha boonaa baaleetii fi iluu fi waraana kiyya jechuudha boonaa baalee iluu akkasuma usmee fooloo godha isaan lamaan isaan sadiin kanneen jechuudha iluufa jechuudha boonaa baaleefa fooloo godha waraana kiyya ummata sarraa nuu kennaamee takkatti dubbannu isaan fooloo godha gaayis birri 500 guyyaa sharraggatamuu qaba guyyaa 3 rakkate guyyaa 2 naaf kamiilee tokkoof 500 ragattee bar 500 dhabdee abdu sagaleen kiyya jira injira maarree nuti waraana qofaanillee hin jirru inshaallah si bira jirra abbaan abdallaan jira abbuun jira anin jira arsittiin jira abbittiin jira nama hedduu jira akkasitti si bira jirra koota olduuta waraanni lola qofaa miti haadha faatee nuti qullaan galchinu wal dubbifnaa keessaan abbaa abdalla waan dandeenyu haadha faatee bira dhaabbannaa jenna akkanaan loltee galuun qabda tana dubbiin ilu mucatti qabadhu beet abbaa abdalla si wajjin Abdalla dhageeffadha ani isin qaba waan dhaben qabu dhageeffadha wallahi billahi isin qaba waan dhaben qabu jechuudha dhagitanii warra gaafa arrakkadhellee naa wajji dhaabatu gaafa argadhellee naa waliin dhaabatu gaafa aarellee naa waliin dhaabatu ani isin qaba isinii galee wallahi inni isinuun qabu bar an ammoo isin qaba inni achitti warra dokkee waliin dhugusan qaba malee jechuudha naman qabu bee an ammoo isin qaba warruma miidiyaa irraa kan an isin qaba gaayis kana arrabsullee na arrabsu kana faarsullee na faarsu wallahi isin qaba an dhiisii keessaa galillee afaan kan kee qabadhu hadharraa hin dubbatin illee yoo naan jettan hundi keessa namni 7,000 kun wallahi keessaa galuuf qophiidha keessaa galuudha irra deemii bilcheessillee yoo naan jettan bilcheessuuf qophiidha arrabni kiyya baay'ee dheeraadha baay'ee dheeraa arrabni kiyya kabiraa hafee jechuudha amma wallahi billahi jechuudha icciiti jidduuti yaafta isaa jirtu san dhugaa rabbii maqaa dhiiraatiif gadde maqaa dhiiraatiif maqaa silaa nama jabaadha nama waa qaba jedhaniitiif gadde malee akkana gadi safaaltalaq isa godha ni beekani waan makiinaa diimtuu keessatti waliin haasof waan makiinaa diimtuu keessatti waliin qaanne ni beekani ni beeka wallahi waan ganama amma waan sirnyaa dubbatu jirra amma waan sirnyaa dubbatu jirra makiinaa amma ana abdii hukube waraanni keellee waraana keessa amma warroota ambasadortoota gurguddaa jira kanaafuu mee dikko akkasumatti nurraa shaa jedhiiti iluu keessaa wal dubbifnaa arsichi asira abbittiin asira qeerroon tokkollee namni hedduun as jala jira warri kaleessa hin jirreettan haadha faaxee geema taphachiifne leenca kenninee fi waan ati liisti isiilleen akkasuma nu kabajjee akkasiin nu dhaabbatti rabbi isii haa kabaju oromoon isii waliin dhaabbatanii rabbi isin irra haa haabatu isa sanillee rabbiin isa haa qajeelchu innillee obboleessa kenna rabbiin isa uf haa beesisu haasite isa marsee jiru san rabbiin isa irraa haa qabu warra isa dagalee deemee isa nyaatu jiru san sun kana jennaa kanaafuu iluu wal arginaa usmeen nambara kiyya ni qaba boonaa baalee akkasii walitti dhufna jechuun arsicha abbitti akkana akkasini sappoorti goona malee waan waraanni kenna inshaallah yoo malqiyaamaan dhaabatu namitti mu waraan kana waa baay'ee kadhamna jira no ani kana itti waliin gallu nageenyi haabuu nageenyi waaraan akka buu barbaannaa dhugaa dubbachuu fi Dubaay hinafne rukutamaa turte guyyoota 3 kana balaa gurguddaa baay'eetu qaqqabee lubbuu namaa dabalatee waan baay'eetu ta'aa jira jechaa jiranii so qabeenyi bade hin laakkaamnu yoo tilmaamame baay'ee ta'uu danda'a gatii kanaa ol dachaa ta'utu waraana kana keessatti gaaga'ame dubbicha akka jennettitti deemna taanaani faamilii kan kee akkuma ati jette nama kanniin waliin dhabde kophaa kan kee hin dhabne nama kanniin waliin dhabdee eebbistee biraa galteeti waan goonu godhuu qabna asanii alitti nama qabu qabanii dadhaban jedhanii uummanni kun wanni akkanatti si bira ta'aa jiruuf haqa kan keetii fi kaleessa situ nama kanaaf waa hojjattee haqa kan kee dhabde abduu dubbiin afaan keetiin badini
ساعاتي أفرتبي لما والله دينجد دوانيان كاليسا دينجد دوانيان ربي صلاة سوبي دقي صلاة سوبي نرى دبرين بيك صلاة سوبي ساعاتي لبت صلاة جدو كانت تلافي كوكي تيجي